Gammachuu Sumayyaa kottaa ilaalaa yeroo inni ayyuu dabadabuu akkatti ishiin gammaddee raggaxe jettuun. Egaa hordoftoota koo Gammachuu Sumayyaa argitan jedheen abdii qabaa yeroo inni Saayidoonii ayyuu dabadabu jechuudha qabattoo ofirraa baasee yeroo ayyuu dabadabu kan aartee turte suni garaan koo aannan na dhugee jettee asirratti ayyuun maaliif dabadabamte jedhu ani ayyuun maaliif dabadabamte jedhu ayyuun akkuma rabashii dabadabe Saayidoonii intolcheesa kana indoomitti xiqqaata ayyuu maaliif jennaanii wannuma hundaaf iyyuu suma amma fedheyyuu wallolanii Sumayyaa kabajuu qabdii ture amma ishiin wanta Sumayyaa salphistetti fakkaate garuu abbaadhuma manaa ishee yookiin immoo Saayidoodhumayyuu is salphiste gaafa amma Sumayyaa wanta arrabsitutti fakkaate Sumayyaa rayyuu darbitee Saayidoo salphiste jechuudha arrabarra darbiteetiin salphiste innis maal seetanii Sumayyaan fincaanoo asii obaastee jettee salphinni kana jiru kana caala jiru aare Saayidoonis isa aarete kan inni akkas miidiyaa irratti dabadame malee aaru wanni balleessaa ishii biraatiif miti aaree san akkam nama keessatti na salphisti jettee jedheeti kan inni dabadabe kaayisiniin jedha akkuma hojiidhuma keetii ayyuu fudhadhu hojiidhuma keetii arrabuma keetii tose dabadabsiise waan ta'eef kun rakkoon qabu siin jenna kaa indoom irraa baratta jennee abdii qabnaa lammaffaa gadi baatee hin arrabsitu abbaa manaa keetis kabajuu qabda. Kallattiidhaanis haa ta'u alkallattiidhaanis haa ta'u abbaa manaa keetiif kabaja laadhu akkasuma immoo masaanoo kee jalqabaatiifis kabaja laadhu maaliif jennaanii dursa wanta amantee wanta fudhatteetti seente waan ta'eef irraa baradhu rukuchaa kanarraa yookiin inni si rukute kanarraa irraa barachuu qabna si jenna irraa baradhu. Kan biraammoo Sumayyaan kaawundi keessan iyyuu beektu akka Harar jirtu yeroo Saayidoon Gondor keessa deemee dhabamee ani Gondor hin jiru kootu ijoollee kee argi wallahi jettee kakattee kootu ijoollee kee argi maaliif ijoolleen keetis abbaan keenya eessa jira jedhanii na gaafachaa jiru waan ta'eef kootu ijoollee kee argi kalaas joorus ga'ee jira kootu ammaaniyyuu dhiifama siif godhaa jettee akka keekillee qopheessitee qalabatiirree gootuuf kan isheen dubbatte amma garuu as deebitee maal jetti as deebitee abadan ani Saayidoo waliin hin jiraadhu wayyo gud Saayidoo waliin hin jiraadhu kanaan ani kootu Hararin jira kootu Finfinneen jiras kanan jedheeni sobee goyyoomsee Gondor keessaa akka inni ba'uufani malee ani dhugumaa Saayidoo waliin araaramee jiraachuu fi miti Saayidoo waliin araaramuu siin barbaadu jette garuu kun asirratti gaarii miti Sumayyaa dhuguma dubbachuudha fi gaarii miti you have to respect maal siin jechuu barbaade gaarii siif hin ta'u ijoolleen kee abbaa isaanii gaafatanii atis immoo abbaa manaa kee akkanatti joorsuu hin qabdu kalaasingaa balleessee jira eeyyee dhiifama si haa gaafatu wanna baay'ee sitti balleessa akka miidiyaa akka dubbattetti wanta baay'ee nama aarsuu akka waadaa isaatillee waadaa siiseenillee waadaa san osoo hin guunne waadaa san cabsellee dubbattee turte okay kan biraammoo akka daa'ima biraa iddoo biraatii qabu akkasitti daa'ima dhiiratirree akka nama biraatirraa qabu akkasuma immoo dhiirammoo akkasirraa irree godhachuu hin barbaanne sitti dubbatee eegas immoo dhoksaadhaan daa'ima dhiiraa alaa qabaachuusaa baramee jira. Garuu kana hundayyuu eega dhiiste fi dhiistanii jireenya keessan osoo gara fuula duraatti tarkaanfachiistanii gaariidha maaliif jennaan ijoollee keetiifis abbaa ijoollee keetiifis abbaan manaa kee yookiin
Saayidoon siif murteessaadha waan ta'eefi osoo araaramtanii akka miira aarii keessa galtee osoo hin taane osoo araaramtanii gaariidha siin jedha Sumayyaa. Ani gama kootiin aarii keessa galtee miiruma aariitiin teessee akkasitti wanta hundayyuu akka bishaanitti hin naqne please. Araarami Saayidoo waliin araaramii jireenya kee jiraadhu. Hayyuu si aarsuu dandeessi si aarsuu dandeessi garuu amma kaleessa rukutamtee jirti waan ta'eef amma tokko rukuchaashii sana irraa baratti isheenis hin deebite waan ta'eef ati garuu Saayidoo waliin araaramiiti bakka akkuma masaanutti wal kabajaatii waliin jiraadha. Yeroo hunda miidiyaa irratti baatanii wal arrabsuu osoo hin taane wal kabajaatii waliin jiraadha. Yoo akkas ta'e Saayidoonis jireenya isaa jiraachuu danda'a. Garuu atis asiin kootu jettaa asii ayyuun hin deemin jetti si galee kanammoo gidduu keessan lamaanitti akka wanni hin taane uumamu kan taasisuudha. Kanaaf jennaani warroonni masaanuu kun walii galaatii Saayidoon akka tasgabbiidhaan jiraatu taasisaa isiniin jedha. Ani gama kootiin Sumayyaanis immoo koomentiiwwan garaagaraa laaltee miira aarii keessaa galini miira aarii keessaa bayii kalaas nageenya buusi nagaatu caala waan ta'eef nageenya buusii akkuma dura jettee ayyuuf Adaamaa jiraattu ati immoo Baardaar jiraattee haala saniin jireenya keessan jiraachuu dandeessu. Please Saayidoo waliin araarami. Ijoollee isaatis immoo itti agarsiisi. Saayidooni hanganani ijoollee koo argutti manatti ol deebi'ee hin taa'u jireenyas immoo hin jiraadhu jedhee jira waan ta'eef please jireenya isaa yaa jiraatu ijoollee isaatis itti agarsiisi. Ijoollee isaa itti agarsiisi. Ijoolleen wanna hunda namaa caalti waan ta'eef ijoollee isaa itti agarsiisi. Akkanatti garaa hin jabaatin gaarii siif hin ta'u garaa hin jabaatin ijoollee isaa yaalaaluu rakkoon immoo yoo gidduu keessanis rakkoon hin furamne hin jiru waan ta'eef rakkoon kamiyyuu furama. Rakkoo sanis immoo mariidhaan hiriyoota isaa waamtee warra jaarsaatti waamtee mariidhaan furachuu dandeessu waan ta'eef haala saniin osoo itti deemtee gaariidha. Akkanumatti sin jetteetuma diiskonneetti gooteetuma dhiisuu osoo hin taane rakkoo san mariidhaaf furadhaa isiniin jedha. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota koo warroonni maatiinaaf hin taane maatiinaaf ta'uu hin dagatinaadha. Turtii hangayyoonaf waliin taasistaniif guddaa galatooma galata guddaa na biraa qabdu nagaa.